Iddoo leenjii qabaa hin qaba. Qawwee hidhateen jiru achitti leenjii nageellee mooranaatiin galchaa jiru nu. Ofii keessa hojjetaa ture bar maal taatesi. Ofii jaalmarroo fe'atee ture jira. Jaalmarroo fe'atee ture jira. Ijoolleen dhugaa dubbatti. Gandummaa kana ka fide. Hooggantoota waraana Harargeeti. Tokko jedhi. Ijoollee wal loonii Harargeen du'aan jirtu. Hooggantoota waraana Harargeeti. Dhiisa. Harargeen du'aan hin jirtu. Harargeen du'aan hin jirtu jamaan. Dhugamaa keenya baasuu rabbiin fide. Uf qopheessatti biyya keessatti haa dhuftuu dhiisa eeggadha. Biyyatti eeggadhaa maal taatan? Nami yaa'u. Haa dhuftuu biyyatti. Hidhannoo hidhadhaa si dhabaaf battanii taa'inaati. Arsii fi Harargee fixuu qabna jedhanii hin dubbanne. Akkas taanaa yoo dandeessan Arsii fi Harargee meeshaa diroonii bitadhaati. Arsiin fi Harargeen diroonii bitadhaa wal fixa dantaa ittiin qaban. Maaliif diroonii fixa? Dantaa ittiin qabu. Arsii fi Harargee diroonii waliin bitaa waliin gabbaasa. Ummata yaa'an jiru warra qawwee hidhatee yaa'arra malee ummata miti barnu. Wanni jedhaaru ummanni nagaa warra qawwee hidhatee achi keessa taa'u san jedhaarrannu. Taargeetti warra godhatu taarrannu. Jamaal ati immoo ani nama sammuu qabu nama ijoollee tanallee amma waa'ee suude. Ati mee carraa taraadhaan kennamu tokko gaazexeessaa barsiisaan waliin qabu inni seeyi. Butii qabadhu gaa lammi si kabajaa jiraame intalli haasuuf turkoon tun asii watawaataa jirti dubbadhu jaada gee. Waliif carraa kenna. Laali amma siyaasni waan biraati. Atelleen yaada keetitti dabri gorsa dhiisiti gara yaada keetti. Yaada mataa kiyya dubbadha dhageeffadhu kaawwan dhageeffachaa turte. Sigalee waraana bilisummaa Oromollee jibbuu waan biraati. Kan mootummallee jibbuu waan biraati. Garuu as keessatti ilmi namaa miidhamaa jira dhugaa ilma namaa dubbadha. Ijoollee dhugaa miskiinaa dubbadha. Obboleetti. Dhugaa miskiinaa baasutti jirraati. Laala amma ni beeka. Waraanni Yaman irraa fe'ameeti. Aatis na dhageeffadhu dhumaki. Waraanni Yaman irraa fe'amee gara waraana Jaalmarrootti dabalamu quba qabaanuyyuu eektira irraa gaafa gartee mucaa uummanni dhugaa dubbata. Atam beeyta. Viidiyoo dhiisi. Uummatas keessa jiru jira maal taate waa'ee siyaasaa isatti beeyta hin beeytu ati ijoollee teena. Hin beeytu ijoolleen dhalaa teena isa beeyta waa'ee siyaasaa. Amma tuni keessa oolti beeka. Dhageeffadhu afaan nama qabuun deemina kaawwan dhageeffachaatuma turte. Akka isinii tolutti naasawwan akka ofiinatti fakkaatee taasa. Sigalee waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu lolli ammaa yoo fakkaatellee mootummaa fakkaata malee faarsee bulaa mootummaatirraa ka'e waan ta'eef. Mootummaa waggaa meeqa ijaarame mootummaa Itoophiyaatu waree agartee baqataa asii ijaara Yamanitti as beeyti. Hin beeytu waa'ee siyaasaa beeyti. Waraanni lolaa jiru hin jiru. Maal qaba jarraan? Oromoo ka ummata fixullee jiru ummata Arsii dhufee fixullee jiru ka ummata Harargee dhufee fixullee jiru. Siyaasni asirratti gurgurattanillee kan namni isin dhaga'u hin jiru. Waraana mililikii ummata fitin gabbu yatin beeytu siyaasa dhalaatee dhatu siyaasa takkan beeytu. Erko ati siyaasa beeytanii hin beeytu bara. Mucaa nama isa dhugaa jirtu dubbatan. Yamanii kanarraa fe'ameeti waraanni gara biyya Itoophiyaa galuu hin jiru. Waraanni ashabbaarii gororteessanii galee gara biyya. Uummanni kan rukutamuu waan kaanitii miti. Uummanni kan rukutamuu fi waraanatti akka uummanni galu akka mootummaan jibbamu wayin akka waraanni jibbamu jedhameet uummanni sun rukutama. Ani kanan jedhu ofii kiyyaaf ta'uu hin qabu kanan jedhu lammeen hin beekte har'a maaliif dubbachuu didde odoo waraanni eebbifamaa jiru odoonan jiru odoon iddoo san keessa jiru harka baasanii viidiyoon ba'ee kaleessa mana ani bar waraanni arsiirra leenji'u jira waraanni kun yaa boota arsii tana taa'amee yaa nama meeqaatti dhumataa jira ta'a arsii Oromoo irraa qophaachiin baasina. Haa ajandaa biraa mina. Arsii fixuu barbaadan taana koota. Siyaasaa kana keessatti noo fini. Dhageeffadha. Isin ajandaan gurbaa guri fide ajandaa sirrii. Arsiirraa bakka hin buutan. Hundi keessan arsiirraa bakka hin buutan. Shira gattee dhiiftee arsii lafa arsii fuudhatanii shiraanii uummata arsii fixuu deemu malee arsiidha kan waraanaa jiru. Ijoolleen arsii kana qalbeeffadhaa ina qalditti ilaalina waan kana. Ergamtoota warra Yaman irraa garas gara galetu Oromoo gartee karaa kanatti ijaaranii arsii fixaa biraan ujuulaa jennu arsiidha. Dhageeffadha dhaaba bilisignaa keessa jira. Humna dhabanii ijoollee miskiina karaa deemu. Yoo jettee ana akka fayyadamaa sirra yoo jettee sababa keetiin arsii keessa ijoollee sabboontoota Oromummaa bichaa qabdu jira. Ijoollee gandummaa akka keessanii kanatti leellifnee jira. Warra Oromummaa taa'ee rakkoo horatu jira. Ijoollee biyyaaf dhaabbatu jira. Isiniif ji'a nama arsii habbaa takka manaa maanillee hin tuqu. Garuu inni kuni qaama siyaasaa waraana dhage inni imma waraana biyyaa hagale inni
Oromoo akkatti wal nyaachisu barbaade inni mataan isaa. Nagaara nooli. Amboon akka Oromoo wal nyaattu barbaade bilisiginnaadha. Oromoo wal nyaattu. Arsii fi Harargee isinii miti abbaan fedhela. Arsii fi Harargee arraas baruus isinis ta'e dhagee jamaan isinis ta'e qaama biraas ta'e Harargee fi Arsii adda baasuu hin dandeessan. Arsii bakka hin buutan Harargee illee bakka hin buutan. Amboon ilma Harargee fi Arsii adda baasuu hin dandeessan. Nuufi amboon Durriyeef jettee Arsiin dhugaa dubbatti malee shiran qabdu amboon shiran qabdu kana galliqimsa warra Sumaalee waliin guddatetu shira baata walloonni kun lolli kun eessaa eegalee jalqaba Amma Oromoon Arrabadiis. qabsaa'ota walloota Arrabadiis. Harargee eessarratti gandummaa kana eessaa Arrabadiis. Arrabadiis. eenyuun lolaa jirtan hattuu gartee maqaa jaarattaniitiin baga keessaa ba'e jechuun Stop. rakkoon qabu sun mirga isaa Gandummaadhaan guutamtanii waa ergama walgummaa guddaa haasa'u. qabdan Akka Oromootti ergama haasa'u. guddaa qabdanii Akka Oromootti haasa'u. Abaa waliin jiru. Akka Oromootti haasa'u. Waasi gaafadhan. Akka Oromootti haasa'u illee. odoo jaalmannoo dirribaa jiru Harargee Amma Arsiin tuqu. Arsii jechuun anaaf qaaliidha. Arsii jechuun anaaf dhiiga kiyya. Nullee Anaaf Harargee qaali. uummata hin Garuu jibbine Arsii waraana bakka ijaaramee buutanii jibbaara gizee malee akkana uummata godhatan. Harargee irraa dantaan qabnu uummata Harargee irraa uumaan bakka hin buutan goone Arsii. Arsiin bakka buutan arraas baruus Arsiinii fi Harargeen tokko Arsii bakka buutanii Arsii uummata Oromoo irraa baastanii kophatti waraana adda bilisummaa Oromoo ijaaramee Arsii bakka manaa buqqisuu deema alaamanaan Arsii fixuu deema no I don't. Dhugaa si Ana namni gaafadha waan isaa gaafadhu. dhugaadha. Arsiin qaama Oromoo Mi'uutti godhame ani siima. dhiigaa fi lafeen Anaati baasee sitti maamee Garuu mi'uutti ani godhe. waan takka ganda Dhiyeenya kana waan mudate si. dhiisa. Dhiyeenya kana jaarsa gugurdaa kafite mootummaa miti. Dhaqi muunessa qee muunessa dhaqi ilaali gaafadhu. Diidaa ka mililikuu hin dandeenye adda qee keessa deemtee abbaa argee ajjeesaa uummata diidaa takka wanni diidaa irratti karoorfame waan bara 1882 irraa garaagarummaan qabu gaafa jalqaba Arsiin cabdu achiin cabdi. Ammallee saniif waraana guddaa gara lamaa itti banameera. Waraanni kun uummata siviilii kan ajjeesaa jiru, uummata keenya mataa qabu jiru, uummata keenya kan duguugaa jiru. Maaliif nama tokkicha deemeetiin guyyaa tokkitti warra wannaa kanan dhayin dhokataatiin nama siviilii maa ajjeesa. Yoo ajjeese moo waraana mootummaan ajjeesu siviilii maaf du'a. Bar nama fira akkamitti du'aara sababa waraana bilisummaa Oromoo jaalannuuf obsarra malee ana waraana kana urgana deematee Kunkujiba. Jamaal kunkujiba. Harargeen duuti jirtu. Harargeen duuti jirtu. Jimma duuti jirtu. Arsiin duuti jirtu. Kutaalee Oromiyaa guuturraa namni du'aa jira. Uummanni keenya miidhamaa jira. Arsii qofatti maachi baasan. Duguugamaa jira. Jenusaayidiin nurra raawwataa. Icciitii gabbaa saamee icciitii jiru. Icciitiin nuti barbaannu. Kaame kan sirba baana ta'u. Amma kottu dhiyoo kana si gaafadha ishii. Inni naannoo kottu namni matti ka beeku. Bonqolloo waa beeku Kutaan kudha takka keessatti kutaan kudha takka guututti dhumaa jira namni reefki nama gubamaa jira. Abbaan fedha aduu qoy. Harargee keessa namni du'aan jiru ijoollee saddeet qaba akka takka ajjeesanii waraabessi nyaata san arsiidha. Na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Arsii Uummanni qophatti keenya kana gara achi takkaa baastanii dafaramee Oromoo beeku. irraa bakkee isin geessan subhaanallah. Na dhageeffadhu takkaa dafaramee beeku uummanni keenya. Wallaggeeffachaa dubbadhaa kamaan. Lammi na dhagaye. Takkaa dafaramee beeku Warra uummanni mindaana keenya. biyyi Eenya kana waan wayyaan godhanii beebiisa. Warra mindaana biyyi wayyaan beebiitu waa'ee mootummaa. Boombii itti darban eeggata sheekota keenyatti. Biyya bilchuu namni dillee kun keessatti dhumuun biyya tana keessa biyya gartee mirga hin qabne jaamti malee akka isin jirtan kanaa miti. Fooloo godhe ol seeni namni fooloo godhin banaa gabbu as keessa. Waa'ee Oromoo dubbatta jijjiirama anaa hinaafatiin hinnaatan. Dhageessa. Gabbu Uummata keenya irratti darban warra sammaa deemanii maaf tarkaanfii fudhachuu didan haga uummata keenya irratti darban jarri maaf eegan. Tooyibaan godhamuu qaba. Waliin lolina. Dhageeffadha. Dhugaa dubbadhaa mi? Sheekin akkas hin jedhu. Eena. Anamma. Dhageeffadha. Lola ganda keessaa kana eessaa dhufe ka jedhu. Lolli ganda keessaa eessaa dhufe ka jedhu. Abaa'oo kaleessa achi keessatti shira xaxanii baqattoota irratti dhiibbaa goonaa. Ijoollee isaanii bochifnaa. Biyyatti illee ni saamnaa ni hannaa. Ka jedhu kana qabataniiti. Kun amma gara dhugaa dubbate amboon. Dhugaan amboon dubbate maaf jibbama? Amboon rakkoo qabaa. Amboon takka amboo nama amboo miti. Lafti amboo takka rakkoo hin qabdu. Dogongoras daledeen beektu amboon. Amboo miti maraataan amboo keessa dhalate kijiballee beeku. Hacaalu hundeessaa fakkeenya godhanna waan hundaa daran dhiisaa waan biraa. Amboon bar mootummaa Namni maqaa amboo baafateef laal amboo hin toobar. Ani maqaan kiyya ka maaliin ture tiiktookii kiyya intala arsiitiin ture. Intala arsiitiin ture sirri bareechitee na beekte namni maqaa ganda takkaa himateef kutaa bakka saniin ta'u oromummaa kee qofa ibsa malee. An garuu ani niin jechaa jiru ibidda qabsiisuun kun bu'aan qabdu. Isin amma sirraa kana godhattan Arsii fi Harargee warri biyyaa akka gaariitti hojii jira. Wal keessa jira, wal keessa horan ilmaan Oromoo dhiiga takka garuu isin warra kana uummata Oromoo walitti qabaa jirtan waraanaa hojii wal qabsiiftanii Arsiin qofa dhumaa jirti.
amma harargee keessa namni 8 habakka takka du'eessan jamaan arsiidha namni 8 ka waraabessi haadhaa fi gubba gayyaamanii ajjeessan jimma keessa abiyyi warra jimmaatee keenna bar mootummaan ajjeessan jiru bar garaagarummaan jiru keenna mootummaan ajjeessan jiru bar mootummaa caalaa ka ajjeesaaru kaantu ajjeesaara ummata biraatti fixaara bar ummata kee amma jaarsa dheengata du'e jaarsa sadii sanniin hin beekan nama biyya kiyyaan na caalan beektu maaltu ajjeese mootummaa ajjeese boombii irra darban eenyutu irra darbe boombii eenyu irra darbe boombii agarra darban shimaaf tarkaanfii fudhatee waraana achi keessa jiraayyuu aana san keessa waraanni qubatee jira tarkaanfii fudhatee warra boombii nama keenya irra darbe maal nu fayyada oo tarkaanfii fudhannee qe'ee keessa deemee waa nyaachuu qamadii qotuu nama dhoorguudha garbuu qotuu nama dhoorguudha faayidaa isaa nu maali hin barbaadu Jamal dhage isiniin dhiisaa dhage umaa rakkoon qabu Jamal atiin garuu nama baratee nama gartee sammuu qabu ani akka gartee Oromoo Arsii fi Harargeetti illee adda baaste jellee yaadu akka nama baratee akka silaala garuu rakkoon Arsii Harargeen jenne an ummata tuqaan jiru bar ummata miti ummata tunne na fudhadhu ummata tunne nu ummata inni waan jechaa jiru bari waan jechaa jiramu waraana jaarraa abbaa gadaa yama keessa leenjisee gadhiisan ani arsii achi ture warra baqate arsii lafarraa fitu jiran biyyatti jechaa jira amma waraana san fakkaatanitu warra ijoollee waraana deeggaruutitu waan si gaafadhu waraanni gaaraa ka ijoollee suutii qabe suni waraanni gaaraa ka ijoollee suutii qabe suni waraana bilisummaa Oromooti miti san bichaa aboo biyya irratti gandaa mootummaa waliin qabaddaa jiraadhaa diina isinitti dhufe afaan Oromoo dubbate taanan isinitti dhufe taanan salaadhiisa ayaa warra ga'ee keessa jiru baasana isinii ani sheeka keessa jirtaniiti sheeka keessantu jedhe sheen maqaan kiyya sheen nama dursiidha waan ani isiniin jedhe hojiirra oolcha dhugaa isinitti banqoo qallatee shugguutii bitadhu as keessa kakkaadhu kilaashii kee bitadhu mana kaadhu ufirraa eegdiin afaan Oromoo ati magizee takka takka amma goomina anamma sitti naaru dhagee nama ati amma sitti naaru afaanii waan feete jetta malee akka gargar hin baasne siin beeka sirritti naatee miidiyaa kanarra hojjeturree jirra garuu warra dhugatti fudhatu mooji inni amma afaaniin akkana aduu malee arsi garaasaa keessa arsii fi Harargeen leeddan baasu inni garuutu arsii fi Harargeen obboleeyyanii kaleessaas tokko wallahi warri sabaa wal nyaachisaa jira dhiini na dhiigammadaa isinaa qabu wallahi laazim nu arsi arraan tana jiraan isaa kairbush inniga isinaa qabu nuti miidhaan qabnu irbush inniga isinaa qabu Oromoon amantaadhaan Sumaaletti nu bitanii Harargeen nu sobdanii Sumaaletti nu bitan hirbuun shinniigaa isinaa qabdu warra amma Suuditti dhiigalmaan amma yaman irraa gadi hoo hidhadhu biyya keessa hidhadhu Harargee lafarraa fixi bas kootu hidhadhuuti Harargee lafarraa fixi diroonii anillee siin gargaara diroonii anillee siin gargaara kun barbaadnu barnu Harargeen ummata keenyaa na barbaade waraana barbaadnu Jamaan ati ka Oromoo takka bakka bu'i dubbadhu malee Roorana akkami qawwee qabatee ijoollee karaa deemtu keessa kafaleen jiran illee ani asoosan ta'in keessa tureen jiran Harargee fixee keessa tureen jiran si ishi akkas taana ijoollee sanin beekta wal qunnamta maaf qawwee qabatanii ijoollee arsii qabdan jedhi adiitti hin beekta ayillee beekta kalamsa rakko qabu gadhiisa ijoolleen kun walaabni biyyatti azabna nuti araida ijoolleen kun walaabni Oi Jamal abo Harargeen dhaggeeffata abo nuti gandummaa wala baay'isi warri gandummaa afuufu sabboonummaa qabdu assalaamu alaykum Oromoo gandummaa afuufaa nuti Oromoodha yaa kee Harargeen nama jeetanii bara Harargeen duniyaa assalaamu alaykum lammi nu Oromoo raayu awaashi as fudhannee fottoo barbaanna barnu amma achi Oromoo yoo ta'u barbaannu bakka duule danda'an jirru Harargee gara Sumaalee ga fottoo isaati ofirraa dallaa itti nyaara fottoo barbaanna Oromoo raayu awaashi as fudhannee fottoo waan barbaanna akka daangaa Sumaalee Jamaali ka kana jedhu saanii yaaddu waan akkana akkamii yaaddanii min fottoo na bakka hin dandeenyu nama walitti tokkoomsu yaada malee waan akkana yaadina ta'u tokkummaan jiru Harargee waliin Harargeen hawaashi ol kenna ammas daangaa itti jaara barnoota namaa kan meeshin akkamitti waan akkana yaaddan baartii kan fottoo ne kenna min fottoo na bakka Oromoo miti jecha Oromoodhaati Nanda kami keejan gadda keekina tokkoma. Nu fottoo na awaashi kan darbe murtee gaddarbita kam fudhataati kan murtee gaddarbita nu dafuma irra jirrurra godina afur moshanii warri daddachaane fottoo biyyataa nu gaa lafti baay'ee
Lafa miti kanan jedhe nama sin barbaachisu. Namni barbaade taagalu ka maaltu nama waa dhoo garra nu fottodhee biyya taana. Oromiyaa akkanan jedhamu namni wala jeesu jammarre. Gabaa. Irraasha akkanan jedhamu ati sirraan eegamuyyuu jechi kun. Dhaggeeffadhaa. Nama biyya isteetii ijaaran addatti. Anamma ani shayini keessan nama dursi beelee jira bishaan nyaanne wajjira. Akkanattuu jiraachuu dadhabdeeti isteejii ijaarrattee jiraatta dandeessee qubatti. Isteetii ijaaran namu isteetii ijaarratu akka duraan gaafa kun 1882 jiraannu sanitti. Ati si jammir warra Oromoo walitti fixuu waliin fixuu barbaadde. Na dhageeffatta waan si gaafa.